Baga gammaddan urjiiwwan quraanaa rabbii baruuni, nullee hedduu gammachiiftan haflaanaarraa tunteeysanii. Quraanaa rabbii bareedaa obsuudhaan galmaan geeysanii. Congratulation jennaan Sumayyaa fi Asmaadhaanii. Congratulation jennaan Sumayyaa fi Asmaadhaanii. Baga gammaddan urjiiwwan quraanaa rabbii baruuni, nullee hedduu gammachiiftan haflaanaarraa tunteeysanii. Quraanaa rabbii bareedaa obsuudhaan galmaan geeysanii. Congratulation jennaan Sumayyaa fi Asmaadhaanii. Congratulation jennaan Sumayyaa fi Asmaadhaanii. Bismillah, alhamdulillah, maqaa rabbiiti furtuuni. Rahmaanur Rahiim ilaahii singeenyaan tolti amriini. Yaa gaarii hoonaa gargaarii mootii si buuse furqaanii. Kalaamaa yoomuun shaaramne heera ittiin jiraannuuni. Bareechuuf itti hojjechuu hubannoo isaa dabaluuni. Halkaa ilmiidha jaarranne wal barsiifanna hundaanii. Salawaatun min rabbinaa calaa Xaaha rasuulinaa. Hogganaa keenya hangafaa kan irra barre quraanaa. Leenjisaa qalbii wallaanuu daandiisaa abbaan hordofnaan. Nabiyyiin ganamaan geessee qeebalee fidee amaanaa. Nus imaama keenya gaarii salawaata irra buufnaa. Ahliif sahabaa isaanii tokko yoo maddaan hambifnaa. Haflaa addaatiif as jirra hirmaannee dhufne fagoorra. Gammachuun teenya dachaadha haflaa quraanarra jirra. Kalaamaa rabbii mi'aawaa nama buuse suura suuraan, sanuu qaraatii bareedduu sheekha Jaabirirraa. Nus sadootana dabaaluuf hundaanuu ol seenne karraa. Nus sadootana dabaaluuf hundaanuu ol seenne karraa. Baga gammaddan urjiiwwan quraanaa rabbii baruuni. Nullee hedduu gammachiiftan haflaanaarraa tunteeysanii. Quraanaa rabbii bareedaa obsuudhaan galmaan geeysanii. Congratulation jennaan Sumayyaa fi Asmaadhaanii. Congratulation jennaan Sumayyaa fi Asmaadhaanii. Yeroo dheeraa laffa'uudhaan firii irraa argatanii. Quraanaa rabbii baratan hurkaa gurraacha buuftanii. Rabbiin bakkaan isin gahee osoo kaarattiin hafinii. Nu hundaahuu gammachiiftan ofiifillee gammaddanii. Gammannee baga gammaddan arra waan gaarii gootanii. Dhandhama lazzaan mi'aawu yaa kalaama rabbii kiyyaa. Dawaa qaamaa fi qalbiidha sammuu si godhaa nagayaa. Namni si arke milkaawee ganamaan seena hidaayaa. Qaceelloo sumaan harkannaa si qabaachuu maaltu gayaa. Quraana buufameef dhufne olmaan keenyas laalastaa. Nama lama furqaan buusee jarri kun obboleewwanii. Maatii diin rabbii fudhatee rabbiin tolchee ganamaanii. Obboleewwan keenya lamaan naaf hubadhaa shamarranii. Sumayyaa Hussein takkaffaan lammaffaan Asmaa Husseenii. Baga gammaddan jechuudhaaf qabamtee sagantaan tuni. Baga gammaddan jechuudhaaf qabamtee sagantaan tuni. Baga gammaddan urjiiwwan quraanaa rabbii baruuni. Nullee hedduu gammachiiftan haflaanaarraa tunteeysanii. Quraanaa rabbii bareedaa obsuudhaan galmaan geeysanii. Congratulation jennaan Sumayyaa fi Asmaadhaanii. Congratulation jennaan Sumayyaa fi Asmaadhaanii. Dubartii diinii barsiisuun hawaasa guutuuf carraadha. Ummanni diinii hubachuuf hangafni bar dubartiidha. Baga Quraana filattan, kongiraa jennaan ulfaadha. Isin abdii hawaasaati, ganas barnoota jabaadha. Akka of duuban deebine eeganuuf seentan karaadha. Ija teenya keessa jirtan jennaanii nuuf jajjabaadha. Boruu haadha jabduu ta'uuf baga arra qophooytanii. Namni arra Furqaan beeku boruu barsiisa ilmaanii. Ijoolleen teessan yoo bareede sheekha biiraan hin dhaytanii. Ifumaaf ruqyaa shariyaa ijoollee teessanii gootanii. Hawaasa nuu tajaajiltan teessanii naman eeydanii. Galatoomiin ulfadhu baba kan kooshe Jaabirii. Suma barsiiserraan gahee qabsiisee jecha jabbaarii. Hin hifanne, hin daddabne, leenjiftee dhihaa fi barii. Kalaamaa Rabbiif qabsiiftee gamayyuun dagaagii saarii. Kunoo laffaatiin bilchaattee ta'arraa tunteeti firiin. Sheekha keenya, nuuf jiraadhu, argadhu barakaa umrii. Baga gammaddan urjiiwwan Quraanaa Rabbii baruuni. Nullee hedduu gammachiiftan hablaanaarraa tunteessanii. Quraanaa Rabbii bareedaa obsuudhaan galmaan geessanii. Congratulation jennaan Sumayyaa fi Asmaadhaanii. Congratulation jennaan Sumayyaa fi Asmaadhaanii. Salphattiin dhufne gammachuun laffaatiidhaan halkan guyyaa. Jajjabeessaa gorsaadhaatii gumaachaa goote olmayaa. Warri barsiisuuf laffaatan hundi keeysan fayyaadayaa. Dubbadhuu malee waan dhiisuu khasiiseenaatu ol kaayaa. Arraas Khadiyyaan ni jirti, hojjettee seenaa Khadiyyaa. Asiin geessetti lafaa'uun galmaan geesse ummaan tiyya. Khadiyyaa Ahmad haa turtu, umrii fi fayyaa gaggaarii siifaa kennu Rabbiin kiyya. Amaanaa jabduu filattan, eebbituun amaanaa jabduu. Ganaa barnootatti fufuun kaayyoo teessan nuuf haa taatu. Hadiisaa fiqii baradhaa, aqiidaanis hafuun qabdu. Yoo jabaattanii barattan takkalleen beekaan ulfaatu. Bakka Ayyoo Aishaa beekaa isin kana kadhaabbatu. Mudhii hidhaa itti fufaa jechuudhaan mannanuu martu. Hedduu gammaddee isiniif nadhaammatte ukhtiin tiyyaa. Baga gammaddannaaf jedhiin itti naaf geessi hadiyyaa. Jettee naa kennite, geessi hadiyyaa siitiin gammadi. Ganaallee jabaadhaa jechuun dhaammattee Rahmaa Ahmadii. Hadiyyaa sii bakkaan gahee osoo namuu arku gandi. Hadiyyaa sii bakkaan gahee osoo namuu arku gandi. Baga gammaddan urjiiwwan Quraanaa Rabbii baruuni. Nullee hedduu gammachiiftan haflaa irraa tumteessanii. Quraanaa Rabbii bareedaa obsuudhaan galmaan geessanii. Congratulation jennaan Sumayyaa fi Asmaadhaanii. Congratulation jennaan Sumayyaa fi Asmaadhaanii.